اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل عظيم الأجر والغفران. رتله روي واتقوا النار القلب ibidda من sodaadha allatii ibiddi sun uciddat ka qopheeffamte lilkaafiriina kaafiraaf ka qopheeffamte. Maal fudhanna ayata kanarraa? Idaan ibiddi kun qopheeffamtee jirti. Mu'tazilaan lakki hin qopheeffamtu, hoggumaa yeroon sun geesse adaamni sunis dhuftee nama gubdi malee achi duraa inni qopheeffamtee jirtu hin jirtu jedhan. Kun sanirratti raddii godhe jechuudha. وأطيعوا الله والرسول إيجاء أمري ربي إيجاء حقان قبر ما ترسولاتيس إيجاء لعلكم ترحمون رحمة قدامون كيسن دقات وقا أمري ربي إيجتن ترسولا إيجتن ملكاون كيسن دقات لعلكم ترحمون أكا رحمة ربين إسني قل وقا أمري سا إيجتن إيجو الله الخرا سببا ملكي أتاتيجو آية إيجو أبون سببا هنقو تاتيجو فالله سنيتها مفهوم المخالفة جنين أمري ربي يو إيجان نملكاون رحمة أرقتا أمري ربي يو فاليسن نهون قون أمري رسول يونجسن يوديدان نهون قون المسجد. وسارعوا ددفا إلى مغفرة من ربكم قما وان أرارما ددفا وان سببا أرارما إسني تو ددفا ددفا دلقايتشو وان سببا أرارما إسني تو قاري دلقو همتو رافقاتو جال ربي بربادو وجنة كما جنتات ددفا عرضها بل إن جنة سني السماوات والأرض سمي تربان دول أفان كاني خقو دتشي تربان دول أفان كاني خقو بل إن جنة سني خقاه إيرينا دبنمو إيه بل إني كانت إيرينا قافتين جتشو أما دتشي في سمي مالف خنا مالف قولي خن وأنا أقركو وأنا بيه تنات إسي وأن براتي مقولي كرسي في عرشي فان جن جنة بل إني ساكسي جي جلآن جنة إيريني ساكسي جن إيه بل إني كانت إيرينا قافتين جتشو تكاوني سنهمو دابيف سني رابيكم إيه بل إني كانت إيرينا قافتين جتشو تكاوني إيرينا نميني وان اتفاقي سنيتون جريه tana moodachii fi samiin ijaarraa galgalaa ganama ijaan garra tanaa jira tana fokkeessuu jira yoo bal'ina jenne dheerina jenne waan itti fokkeeffamtuutu hin jiru tanaaf hin jiru. أعدت قبيفمت للمتقين ورا حقان قبر ما صدات ورا ربي صدات قبيفمت الذين إسان وانسن ينفقون خخنة في السراء وقابل أوداتس وقاقم مچوتس خخنة والضراء چنكي وقا قبنس خخنة وان قبن سان وقا قبو حالا لمتو خخنة جج حالا بل أوتي فين حالا ركوتس خخنة جج وان قبن تنو قيما خنة ما قالي في المنشط والمكره أحد يوان كل في المنشط وقام القانا والمكره وان قا واجبا في العسر واليسر جبدو في لابتو خيست تسكن الدارا قافا قف قارتي قم مچو قف دنس كن قافا قم مچو قم نس كن جتشو أسيت السرائين قافا قم مچو أبدا قافا لافنتي قبدا قافا قبينيا قبدا قافا ركوني سنجرتو مسكين ما سنجرتو فيلابوني سنجرتو نيني سنجرتو سكن والكاظمين الغيظ نين فارسان ورا أدلن سوساني إفك أبو دندن هقا آرن آرسان لك إمسو دندن هقا الرئسان قوت والكاظمين الغيظ والكاظمين ورا إفك أبو دندن الغيظ دلن سوقا آرن ورا وان آرسون إتنا ما يامتسان الراخ إفك أبو دندن آري مال نما قوت آري أفان نما برتيستي آري هركانا هركانا برتاف واحد دو دلقا نمني آري واحد دو بلدي آرا آرا رايف دور قون دندني وان آرسون اتنما يامت وان آرسون اتنما خافت آري مال نما قول أفاني نمني آري وادربتو هركانيس نمني آري واد بليسو هركا وابليس أفاني وابليس ساني فارس يچو والكاذمين الغيظ والكاذمين أمده الكاذمين ساني فارس والرئف قب الغيظ هقا آري Saniin faarsaa faaruu haqa godhatan jechuudha. Walcaafiina ani nnaas warra namaafiis irra dabru meeqa amma asitti. Alladhiina yunfiquuna fi sarraa'i wad-dharraa'i wal-kaadimiina faarsa warra dallansuu if qabuu danda'u. Ha if qabu dallansuu wal-caafiina ammas karra namaa caafiina ani nnaas dhugaa namni itti balleessu warra namaa irra dabru saniin faarsaa. Wallaahu yuhibbul muhsiniin haqaan gabbaramaan ni jaalata warra gartee ni jaalata. Eenyu jaalatu warra gaarii dalagu akka rabbi waan argutti ka ibaadaa godhu. Ka namattis tola oolu. Ka ibaadaa rabbiitis akka waan rabbi ilaalee argutti ka isa isa gabbaru. Eegaa ka'annaka yaraahu ka'annahu yaraahu. Ihsaan jechuun maal? An ta'buda Allaaha ka'annaka taraahu. Haqaan gabbaramaa ati gabbaru akka waan laaltee gartuutti. Waa lama gaa amma asitti. Ibaadaa akka gaariitti tolchee qulqulleessee dalaguuf. Namaattis ka tola oolu waan danda'u waan qabu. Walladiina isaanowwan san warri rabbi sodaat idaa facaluu hoggaa dalagan faaxishatan dogoggora waan fokkattu afaanis fokkattu afaaniin hoggaa waan fokkattuu jedhan qaama manaanis hoggaa waan fokkattuu dalagan dilii gurguddoo hoggaa dalagan aw dalamuu anfusahum lubbuu isaanii hoggaa takkaa'u miidhan wanni miidhaniin maal dilii dalaguudhaan miidhan haqa isaanii isirraa eeggatuu dhaabbatuu dhabuudhaani lubbuu dallaman dakarullaaha rabbi yaadatan jabeenya rabbii yaadatan jabeenya rabbii yaadatan dallansuu rabbii yaadatan tokkichummaa isaa yaadatan gaarummaa rabbii yaadatan fastaghfaruu araara ka barbaadan lidunuubihim diluuwwan isaanii saniif araarama ka barbaadan laal hoggaamatu hoggaamtuu dalagan hamtuu jechatti fokkattuudha ta dalagatti fokkattuudha ta hoggaa dalagan takkaa lubbuu isaanii miidhan dilii dalaguudhaan dakarullaha rabbi ka yaadatan dandeettii rabbii ka yaadatan jabeenya rabbii ka yaadatan fastaghfaruu araaram ka barbaadan lidunuubihim dilii isaaniitiif araaram ka barbaadan hoggaa dila'aawan dirqama rabbii irraa araarama barbaaduun dirqama jechuudha ta beekan waman yaghfiru dunuuba ka dilii araaramu numa jiraa Sadilii ka araaramu numa jira illa Allah haqaan gabbaramaa malee ni jira hin jiru. Eega akkas taate gaa isarra barbaada jechuudha. ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب خدلي أرارمو نجرا إلا الله حقان كبر ملي هنجر ولم يسروا خنتورين خرنجين على ما فعلوا وان دلغان الرت خنتورين خرا ديبئا خرا توبة خيف ركبا على ما فعلوا وان دلغان دلرا وهم يعلمون حال خبيخ تهني وان دلي جتشو وان بدي جتشو وان إر جتشو warran turre jechu hoggaa dilaaman dafanii deebi'uun barbaachisa. Ulaa'ika ormi akkasii sun ka sadarkaan isaanii ol jirtu sun warri rabbi sodaatu sun warri karaa kheyrii keeysattis kennatu hoggaa gammachuu qabanii fi hoggaa rifachuu qabanis hoggaa bal'oo keessa jiranii fi hoggaa rakkoo keessa jiranis warri if qabummaas aara isaanii ka if qabe namarraa haluu baana kan jenne kanraan dhiifama namaa godhan ammallee warra hoggaa hamtuu dalaganis takkaa lubbuu isaanii miidhanis ka if yaadatanii if dhaqqabanii dallansuu rabbii rabbiin nutti aaree miti rabbi dila'ooyne mitii jedhanii ka if dhaqqaban jechuudha. Fastaghfaru araaram ka barbaadan dilii isaaniitiif dhugaadha qaban isaan ka dilii araaramu hin jiru silaa isa malee. Kan turre ammas dilii isaan waan dalagan san irratti. Ulaa'ika ormi akkasii sun lahum jazaa'uhum galanni isaanii maghfiratun araarama guddaa min rabbihim rabbii isaan irraa ta'e san qabanii galanni isaanii. Wajannaatun jannata jannaat jannata argatan jannatoolee tokkollee miti. Tajrii hayaatu min taxtihaa jannata san jala hayaat al anhaaru maaganni farshoo hayaa'u. Maaganni bishaanii hayaa'u. Maaganni aananii hayaa'u. Maaganni daymaa hayaa'u. Mana isaanii san jala. Ooyiruu iddoo isaanii san jala hayaa'u. Khaalidiina fiihaa ka keessa turan keessatti abattan ka keessaa hin baane ka keessaa bakka takka hin jirjiiramne bakka jirjiiratu hin barbaanne. Wanicma waa tole ajrul caamiliina galanni warra gaarii dalagu waa tole milkaa'an jechuudha. Santu warra milkaa'e jechuudha. Amma asitti gaa karaan gaarii kun gizee hunda gaariin argam gaariin hin ta'u. Asuma gaariin dhufti asuma hamtuun dhufti. Asuma wanni nama gammachiisaatti dhufti wanni qalbii nama cabsaatti dhufti. Qad khalat dabarte min qablikum isin dura sunanun karooleen fasiiruu yaa'a fil ardi dachii keessa deemaa laala warri gaarii dalagus milkaa'uun isaanii dabarte warri hamtuu dalagus honga'uun isaanii dabarte manneetiin isaanii beekamtuudha deemaa laala fanduruu laala dachii keessa deemaatii laala ona isaanii laala bakka isaan itti badan san laala bakka kuun itti milkaa'e san deemaa laala fanduruu laala keeyfa kaana akka ta'e caaqibatul mukaddibiin booddee warra kijibsiisuu maal ta'e deemaa laalaadha seenan isaanii ni jirti jechuudha caadiis numa jira haa onni isaanii numa jira samuudiis numa jira gaa karaa ta'uu kana akkasuma biyya shaam kana keessaas hedduudhaa jira warri gaarii dalagee rabbiin najaa baase hamtuu dalagee bades ni jira jechuudha aada eessa karaa yaman kanaa fi yamanii fi su'uuduma tana keessa jansiin takka urubu alkhaalii jenna ammoo samuudiin hijirii jedhaniin karaa ordoonii fi Tabook jidduu kana jira jechuudha. Akkasuma kaanis gaa biyyi tuunis shaamuma tana biyyi hedduu ambiyoonni itti argame. Achitti kabades badee ka milkaayus milkaa'e jechuudha. Fir'aawunas eessa bakki inni itti bade? Bakki inni itti bade eessa Fir'aawun? Misra bade. Fanduruu laala keeyfa kaan akkam ta'e caaqibatul mukaddibiin booddee warra ambiyoota kijibsiisuu maal ta'e ilaalaa deemaa qoradhaadha gorsarraa fudhadhaadha biyyarraa imaltuu baahuunis hedduu gaarii. Haadaa bayaanun linnas quraanni kun bar ifa ifa jedhan namaaf ifaa jedhan ni ibsa garaa gaarii ni ibsa karaa hamtuu ni ibsa gaarii wanni ibsuuf akka dalaganiif hamtuu wanni ibsuuf akka irraa fagaataniif. Wahudaan qaceelloodha quraanni kun qaceelloodha nama qaceelloo isaa barbaade. Wamawcidatuun gorsa ammaas quraanni kun ni gorsa nama lilmuttaqiin warra rabbi sodaatuuf gorsa ta'a hamtuu isaan ee hamtuurraa nama gorsa gaariin nama yaama waan qalbii nama laaffisutti nama yaama waan qalbii nama goggoysurraa nama dhoorka mawcidaan walaa tahinuu hin laafina Walaa tahzanuu qabna qalbiin cabsanaa hoggaa kaafiraa wal mudattan wal qabdan wal wal seentan wal loltan san walaa tahinuu hin laafinaa hamilee hin cabsinaa walaa tahzanuu qalbiis hin cabsinaa jabaadha wa'antumul a'lawna isinumaa gubbaadha jarri arra yoo humna qabaatee isinillee irra aana iseentu haqaan irra aana irra aanu teessan Ammoo hamilee hin cabsina. Walaa tahinuu hin laafina. Walaa tahzanuu qalbiis hin cabsina. Akkamitti cabnees hin jina. Akkamitti ormi kun nurra aanes hin jina. Irra aanuu teessan yoo hamileen teessan jabduu taate. Wa'antumul a'lawna isiniitu gubbaadha. In kuntum mu'miniina yoo mu'mina taatan yoo mu'mina ta'uu baattan ammoo gubbaa ta'uu hin dandeessan. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu. Kana jedhamu. In yamsaskum yoo isin tuqe qarhun madaan camni laalaan yoo isin tuyte min alqawmi orma kaafiraa kanarraa massal yamsaskum qarhun madaan laalaan camni rakkoon faqad massal qawma orma tuqe qarhun madaan misluu akkasi lola badrii lola badrii keessatti meeqaa dhume 70 irraa dhume 70 boojitan qabeenya isaanii ni boojitan guyyaa san goobaan galtan guyyaa san eenyumaa gammachuudhaan galtan isaan qalbii cabaan galan وتلك الأيام لولا خانا نداولها بين الناس نداولها والترني ترى بين الناس جدونا ما guyyaa tokko isaantu isin injifata guyyaa kaan ammoo isintu injifata isintu injifata gaafa kaan maaliif kana godha rabbiin Wanni gargara gaggalchuuf maali? Ayyaama kana waan nasrii fi caba kan alharbu sijaal jedhan. Harbiin lolli darba okoleeti jedhan. Okolee waggaa tokko ol darban kaan gad deebi'a jedhan. Guyyaan tokko lanaa wayoomun lakum. Guyyaan tokko keenya, guyyaan tokko keessan, guyyaan tokko nuti irra aana, guyyaan tokko isaantu nurra aana. Ammoo hin turan akkasumatti. Irra aanuu sanitti kaafirri hin turu. Guyyuma tokkicha san deebi'ee uummanni islaamaa irra aana. Wa'antumul a'lawna isinumaa gubbaadhaa je haqa qabdani. Ee mu'minni hin injifamu. Hin injifamu. Ammoo darsii ni argata, qaraatii ni argata. Ee. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله أني ربي أكس قروف أكا ملئسوف الذين آمنوا ور أماني في خان أمان أكا ربي غرغر باسوف أكا بيسيسوف ويتخذ منكم شهداء ور أماني في خان أمانين ور دغاتي في ور دغان تهين أكا غرسيسوف ربي درانون بيخا أكا نما غرسيسوف جتشو نما غرسيسوف الذين آمنوا ور دغان أماني في خلوغان أمانين ويتخذ كغراتوف منكم سن الرا شهداء رغا ور غرتي خرا ربي خيس ور إف وريق ور أوبسو في خان أوبسي ور إف وريق في إف وري ويتخذ كغراتوف منكم سن الرا شهداء شهداء قا دبين ور إيغا وريقوتا هنجتك كوغات أبوس والله لا يحب الظالمين قريتو ربي ظالم توتا جالتو الرسن رآنا نيز حقان سنران آن سنة الرآن وديم غرغلتي لسلالو لي الحرب سجال جل دربو الخليت ترب لولي يوم لكم ويوم لهم وياتكو خيسني وياتكو حسانيتي أموت فوفا إنسان إسو وراقاتي إسا وراقاتي ميت إيه إسن قتلان كيس ور جنتات ور جنتات شهداء يوغا هانز غني مرقتن توكو على مان نبدو من إسلام توكو على مان إما الناصر والغنيمات لا تكاتما تمسى النصر في غنيمة بوجو وإما الشهداء وإما الشهادة تكارج شهادة أرجتن إنسان ما لابتون أرجتن يوغا كل بوجو أرجتن إيه بوجو غافتو كل أرجتن إنسان شهادان أن أرجت الرجا قتلاكم في الجنة وقتلاهم في النار دعاء كيسن ور جنتاتي دعاء نساني ور عذاباتي نتم سمتن إسن الرتا وصبرتوس والرقات وليمحص الله الذين آمنوا ربين أكا كل كل يسوف ور دعاء أمني في خن أمنين أكا كل كل يسوف منافق أفي منافق أنتين أكا كل كل يسوف أكا تعرف تخليصها أكا باسوف جتشو الذين آمنوا ور دعاء أمني كأس باسوف إيه خن أمني في خن أمني ويمحق أكبر ليسوف الكافرين كافرا واني ربين لولا خنا جد تتاسسوف واني ربين أيام خنا غرق قلتوف غاف خان قيا خان توكو إسن قيا خان إساني واني خنا قول أمال ورد أقام مؤمناتي في مؤمنا تهين منافق أكا باسوفي ويمحق أكبر ليسوف الكافرين كافر ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه كان جاء سورة ما ستبا أكنت ربي سنديسو لا كانت سنديسو هنغ غرغر باسو ور دغاتي في ور خجيبوتا مؤمنا في خمؤمنا تهين أك غرغر باسو ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب هنغ غرتي باسوتي سنديسو ربنا كانت بدأ في ورقة اللو هنگا غرغر باسوت خبد أسونا چمان كتا خغا اللو أس ديبيا نيا إيه أكا خنا قول أوفيتشو أم حسبتم نسيتني إسن يا أمة محمد أن تدخلوا الجنة جنة سينو نسيتني خجي سيتني إيه أكا متي أمن جتشودان أصوم كرامين لولان إنكي إسن فيدي إيه لا أنتو هنگا إسن أكرم سينو ولما يعلم الله سوى خربين بيخن نبي خربين الذين جاهدوا ور سنراك أبسوق منكم سنراك ويعلم الصابرين ور أبسوق في خنقول خنقولين ور أبسك أبو في خبسك أمني أدور ربين بيخن Rabbiin ni beeka odoo beekumsa isaa namaa mul'isin eenyuutu qabsoo godhe, eenyuutu qabsoo hin godhin, eenyuutu obsa qaba, eenyuutu obsa hin qabne jechuu osoo hin beekin, osoo isin kana mul'isin akkanumatti amanne jechuudhaan jannata seenuudha kajeeltanii hin taatu jechuudha. Rabbiin isin mokkora. Maaliin isin mokkora gaa? Mokkoruu san keessatti maal? Warra dhugaan qabsoo godhee fi kan dhugaan qabsoo hin godhin. Warra obsee fi kan obsin osoo Rabbiin hin mul'isin namaaf jannata seenuudha kajeeltanii hin maluu jechuudha. Karaa Rabbii keessatti eenyu obse, eenyutu gartee qabsoo godhee fi eenyu qabsoo hin godhin. Warra obsee fi diina kana irratti gartee diina kana dura dhaabbatu irratti warra obsee fi kan obsin odoo Rabbiin gartee dirree hin baasin akkanuma jannata seenuu kajeeltanii hin ta'uu jechuudha. Rakkoo qunnamaniit beelawanii dheebutanii sodaa namatti dhufte sanis irra injifatanii cinqiichi keessatti nama mudatte qabsoo keessatti cinqii sanis injifatanii akkasitti san boodaan yoggaa karaa rabbii kanas if wareegan jannata seenan. Akkanumatti laaftumatti jannata seenuu hin taatu. Jannanni meeshaan isaa qaali. Walaqad kuntum maal taatan isin? Taatan asiin dura tamannawna gaabbitan almawta du'aaf. Odoo Rabbiin du'a nu garsiise qabsoo karaa Rabbii keessatti Rabbiin nu garsiise. Min qabla an talqahu odoo qobsoo odoon argin du'a san odoon argin du'aaf gaabbitan gaafa duraa. Arra nu wali baatanii maa dheeysitan. Faqad ra'aytumuuhu du'a san gartan. Du'a san gartan duutii lubbuu qabdi. Nama biraa dhuma ni argan. Kaafirri isaanii marsa. Mirgaa bitaan isaanitti dhufa. Nama garii biraa ajjeesan. Hoggaa hiriyaa isaanii biraa ajjeesan duutii kuunis arge du'a isaa du'a waan isiin taate arge hangam hadhooyti. Faqad ra'aytumuuhu du'a san gartan arra huno. Wa'antum tanzuruna haala halaaltan tani du'a san haala ija teessan kalaaltan taatan du'a waa lubbuu waan qabdu duuti waan laalanii miti nama dhumu isin biraa ni gartan akkamitti duuba arra du'aan walitti baatanii duuti ta duraanuu hawwitaniif sanii ardha wal mudatnaan maaliifi rakkattanii maa sodaattanii maa dheessitanii maaliif loynoomtanii jedhan ammaas waan takkaa jedhame Shayxaanni gad lakkise oduu takka. Muhammad du'ee je'en. Maalirraa argamte kun hundinuu? Ummata Islaama mujaahidtoota warra qabsoo godhu rasuulli ka qobse qopheesse warra karaa gaaraatiin duyda duuba orma muhaaji orma warra qabsoo godhu kana mujaahidtoota ka eegu Rasuulli godheeti isin as hin sossoohinaa. Wanni feete nutti buutus hin sossoohinaa bakka tana. Haa dhumnullee. Haa allaatti illee nutti buutee foon keenya haa nyaattu bakka tana sossoohinaa jeen. Kaani wal seenan. Yoggaa wal seenan taraa duraa ummanni islaamaa ni injifate. Ummata kaafiraa san ni injifatan. Yoggaa injifatu argan. Aboo maal eeydan karaa boojuudha horii kaafiraa kaafirri dheeyse kaafirri cab'e maal eeydan waliin je'an. Harki tokko maal jee aboo dubbii inni nuun je'e san hin yaadattani bakka tanaan sossoohina je'e barri je'aniin. Duniyaan duru mi'aan duniyaa qalbii isaanii seente wayi tana dhagaaniire. Isaan ba'an amma asitti hoggaasanii Muhammad du'ee jechuun tun lallabsamte. Hoggaa jidduu tana Muhammad du'ee shayxaanni je'ee itti lallabe ummatatti. Taraa duraa maaltu argame ree? Irra injifatan. Irra injifannaan maal eeydan kaanee haa horii haa fudhannu horii kaafira kanaa horii cabee warri qureeshii kanaa fudhannu jedhaniitu ka'anii harki tokko ori'aa kutan. Jidduma tan ammaas oduun takka ta kijibaa ta bakka hin qabne gad lakkifamte. Muhammad du'ee jechuun tokko gad lakkifamte. Kunis sodaatti ida'e. Amma sodaatti ida'e. Kaafirri Khaalid bin Waliid gaafa san hin amanne jeeshii kaafiraa keessa jira duuda duuban dhufeetu moggaa isaan karaa horiidhaa ori'an. Bakka silaa rasuulli qabsiisan gad lakkisan duubaan dhahee isaan san dhahe ka gaaritti duubaan itti dhufee Khaalid bin Waliid dhahe. Jidduu tana dheeysan. Shayxaaniinis Muhammad du'ee jechuu takkaatu oduun gad lakkifamti. Gaa shayxaana kan jennu kaafirumaatu waliin ji'i. Muhammad du'ee jedhan. Munaafiiniinis jidduu tana gaa Muhammad du'e jechuu kana gad lakkisan. Dubbii bakka hin qabne. Yoggaa lolli wal seene baaraguun wama jiraati. Sodaatu inni jirti. Kaafirri munaafiqni lubbuu ofiin dhabee baaragee harki tokko silaa harki tokko dhibbii sadii duraanuu hafe. Hoggaa isaan karaa jabaa gaara lolatti deeman ka Abdullah ibn Ubayyi boodhumaa biyaatan hin deemnu jedhee nama 300 hambise. Kuma tokkorraa. Kanarraa qabi gaa. Maaltu argamire? Amma gaa Taraa duraatti ni cabe ummanni islaama hoggaa caban jidduu tana gaa isaan gad lakkisuu saniif bakka rasuulli qabsiise san gad lakkisuu saniif ummanni islaamaa xiqqashoo cabe. Jidduu tana gaa ammaas shayxaaninis lallabee Muhammad du'ee jedhan. Asitti sanirra ji'i rabbi rasuul rabbiin wamaa Muhammadun Bar Muhammad waan taane illaa rasuulun ergaa malee. Hay inni nama du'a nama hin duune nama du'u bar. Qad khalat ka dabarte min qablihii isa dura ar-rusulu ergooleen hedduun ka dabarte. Ergooleen sun warra dhumee jira. Akkuma inni du'e isaan dhuman sanitti inninis ni du'a nama. Duuti isatti ni dhufte. Hoggaasee maal jeen afa immaat saboo yoo inni du'e yoo Muhammad du'e aw qutila takka ajjeefame wanni isinirraa eegamu haruma inni du'e sanitti isinis du'umuutu isinirraa eegama. Haruma inni ajjeefame sanitti isinirra isinilleen ajjeefamuu isinirraa barbaadama. Inqalabtum ni dheessitanii ni deebitanii alaa aqaabikum if booda deebitanii ni dheessitanii Muhammad du'u haruma inni du'e sanirra du'uutu isinirraa barbaadama. Muhammad yoo ajjeefame yoo kaafirri ajjeeses haruma inni ajjeefame sanitti dhufuu dhumuutu isinirraa barbaadama. Inqalabtum ni dheessitanii alaa aqaabikum hirba keessa moo if booda deebitanii raja'tum alaa aqaabikum if booda deebitaniisi. Hay rabbiin Muhammad yoo jee isaa du'e yoo du'es inni hunduuneewu. Waman yanqalib namni booda deebi alaa aqbeehi karaa duraan irraa dhufe san namni deebi'e kaafirummaa sanitti namni booda deebi'e falan yadurra allaha shay'a rabbi waa takka humaan godhu humaarraan hir'isu qabsaa'uun keeysaniis dantuma lubbuu teeysanii waa isinii godha isinumaaf waa godha isinuma ma'anaa teeysan ol fuudha isinumaaf jaynummaa kenna Isinumaafi kenna jeynummaa teessan isinii kenne kaafirri akka isin sodaatu taasisa dantaa teessan. Waa takka illee yoo ka'ee namni dheesses ka'e booda deebi'es karaa duraa sanittis rabbi humaa rakkoo irra hin fiduu rakkoo matuma isaarra fidaa. Wasayajzi Allahu shaakiriina rabbiin ganaadha immoo galata galchaaf warra eenyuuf warra isaa galata galche wasayajzillaahu galata galche ashaakiriina warra galata rabbii galche eega nu amansiifte yaa rabbi karaa kanarra nu keessa karaan kun karaa qaaliiti galata nuu galchi warra jusan ganaa rabbiin isaanii galata galchaa warra rabbii shakkan ammaas maal jedha sitti wamaa kaana linafsin an tamuuta akka beekuu qabdan hin fakkaatu Lubbuun takka illeenuu an tamuuta du'uun irraan fakkaatu. Ilaa bi'iznillaahi amrii rabbiitiin malee. Yoo rabbiin ni duuta je'e duuti malee haa lola seenaniidhaa namni hin du'u. Manatti hafaniidhaa jechas namni hin bahu. Eenamaa takuunu yudrikkumul mawtu jee rabbiin uummata mu'mintoota. Bakkuma taatanittuu ta'a biyyatti ta'a ala jiraadhaa. Qabsoo keessa seenaa. Alarraa hafa. Namni Rabbiin du'atti murteeyse duuti itti dhufti. Aynamaa takuunu yudrikkumul mawt waloo kuntum fi buruujin mushayyada. Odoo mana qal fooqii jajjabduu jaaramte karaa hundaan jabduudhaa san keessallee odoo jittan jiraattanii nama Rabbiin ni duuta je'een duuti ittuma dhufti. Jee Rabbiin. Tanaafuu Wamaa kaana linafsin lubbuu irraa waan fakkaatu an tamuuta du'uun illaa bi'iznillah amrii rabbiitiin malee hoggaa rabbiin ni duuta je'een numa duuti. Ka rabbiin ni duuta je'een mana jiraatus numa du'a. Ka rabbiin ni duuta je'es lola seenuu lola seenuu baatus numa du'a. Ka Rabbiin hin duutu je'een yoommoo lola seenes hin du'u. Kitaaba mu'ajjaran yeroodha kenne Rabbiin. Kitaaban jechuun qaaxaroo, mu'ajjalan qaaxaroo godhamtuu taate san Rabbi kenneef. Yeroo san dura hin dabartu lubbuun tokkoon keessan hanga rizqii siidhaa duniyaa tanarraa fixattutti nam lubbuun takka illee hin duutuu jedhe. Hanga waan rizqii duniyaa hanga duraan waan duraan katabame san hanga fixxuutti duniyaa tanarraa akkanumatti hin duutuu lubbuun takka illeen. Kitaaba mu'ajjalan kitaabanii yeroo mu'ajjalan qaaxaroo godhamtuu taate yeroo godhamtuu taate san Rabbi godhee fi lubbuun takkalleenuu odoo ajalli siidhaa hin gahin itti du'uu hin taatu, amrii Rabbiitiin malee itti du'uu hin taate. Waman yurid namni fedhe saaba duniyaa galata duniyaa ar'uma asii quufaa ta'u ar'uma qabsaa'ee hoggaa qabsaa'ee horii boojuu sanis argatee durummaa hafeedhu Nuti himinaa nu kenninaaf duniyaa tanarraa ka gartee duniyaa qofa barbaaduuf sinuma kenninaaf yoo fedhinnaan Rabbii itti rarraate sanillee fedheef jecha sin kenniif. Waman yurid nama fedhe sawaaba aakhirati galata aakhiraa nama fedhe galata aakhiraa san barbaadaaf ka kennu nuti ni kennina minhaa galata aakhiraa sanirraa ni kenninaafi. Wasayajzi shaakiriin warra isa galatoonfatuuf Rabbiin galata galchaa duniyaa irratti galata galchaaf akhiratti galata galchaaf ni milkaawan irra aanan. Wanni maan jihaanni godhameefu maali? Li'iclaa'i kalimaatillaahi kalimaa Rabbii laa ilaaha illallah ol fuudhuufi akka laa ilaaha illallah ol fuudhamtuufi wanni maan jihaanni godhameefu. ولقهر الكفار إسان سندرقوا في ولإخافة المنافقين والرئيس وججروا منافقة خأذ موججر تنوج أبا خيسا فئ خنا صدات نقو في إيه صدات نقو فقا جبين خيسا أرقن أمني إسلاما جباتي جتشو غارقن خدران ديكو بودان دي بجلين Aayaa if booda deebi'uu san dhiiseeti karaa amantii san seene. Munaafiqneen hedduun akkas ta'an jechuudha. Hoggaa jabeenya Islaamaa argan firraahu aboo nuun baasu karaan jara kaafiraa kanaa nuun baasu karuma jara muslimaan nu baasu jedhaniiti itti deeban jechuudha karaa islaaminaa san deeban. Asittis ammas dheefa isaan dheessan san. Odoo Rasuulli ilayya ju'u yaa obboleeyyan ko yaa muslimtoota gara kiyya gara kiyya anniin jira odoo je'ee inni itti lallabu wayi tana dhagayani kutan dheefa wa ka'ayyin meeqaa meeqa min nabiyyin nabiyyii irraa meeqaa meeqa qaatala kalole ma'ahu isaa wajji ribbiyyuuna ummanni islaamaa hedduun ka diiniif bule ka amantiin isaanii jabduudha Ribbiyyuuna kasiirun ummanni gaariin ummanni ribbiyyuuna kasiirun ummanni rabbii hedduun lole jechuudha. Jam'aanni kasiirun hedduun famaa wahanuu waan laafne limaa asaabahum waan isaan tuqe fi sabiilillaahi karaa rabbii keessatti dhumti isaan tuqe obboleeyyan isaanii kabiraa madaa'e obboleeyyan isaanii kabiraa dhume as duraas meeqaa meeqa Qaatala ma'ahu isaan wajji ka lole ribbiyuuna jam'aanni kasiirun hedduun ka isaanii wajji lole. Ka dhume maas famaa wahanuu isaan sun waan laafne limaa asaabahum waan isaan tuqe sanii fi sabiilillah karaa rabbii keessatti dhuma isaan tuqxe saniif ka jiru laafne. Madaa isaan mudatan saniif ka jiru laafne. Karaa Rabbii keessatti. Wamaa da'ufu waan da'iifnees hamileen isaanii jabduudha. Wamastakaanu harkaas hin kennine hin laafne ummata kaafiraatiif harka hin kennine ittiif hin kennine jechuudha. Laafna jedhanii namni nu biraa dhume jedhaniitiis harka hin kennine. Wallaahu yuhibbu saabiriin Rabbiin ammoo ka jaalatu warra obsa qabu jaalataa obsaa qabsoon akkanumatti laaftuudhatti hin argamtu jannanni qaali meeshaan jannataa qaali. Namni jannata barbaadu obsa barbaada karaa qabsoo kana keessatti. Isaan sanis hidhama. Ee meeqaa meeqa nabiyyoonni dabre ka isaan wajjiin ummanni hedduun lole ribbiyyuuna jam'aan kasiirun hedduun famaa wahanuu waan laafne limaa asaabahum waan isaan tuqe saniif. في سبيل الله خرا ربي خيست وان إسان تقسني في اللافني. وما ضعفوا ضعيف نس وما استكانوا حركة كنن. أمتا سانيتي حركة سانيتي سنكنن. نمرهم ملي خرا ربي رت. والله يحب الصابرين. أكان كبرمان أمو النجارة والرؤوبس جالة أوبسارا. ونسن رأيكم أوبس دير كم. فجرين نسرين رفا أوبسا. وما كان قولهم جتش ساني وان تاني هقا نمني برا أمي هقا ركون إسام سوان تاني إلا أن قالوا جملة ربنا ربي خين يغفر لنا ذنوبنا دليتين وأرارم سببا دليتين ياتيني ركون تنمدت شامني هن نمدتي رماتين تنمدتي مادان نمدتي أمنين الراهد دور أمون تباخناني سوا دليتين ياتيني يا كان كبرمان وأرارم غفر لنا ذنوبنا وأسرافنا وان دانغا دبريسن وأرارم في أمرنا وأمري تينيا خيست ووسنا دبري يا رب نوريسي نوريسي جان وثبت هازيك قد أقدامنا ميلا خين هرب خين ورا وسواسني خن ليسني خسبت وكجر سنت سنقول جاني ربي خرأتان دعائين بكك أبسو تنتي تاتي أمس جبدو رسولي مرهقا بدري فالولا سيني يا مجري السحاب يا منزل الكتاب يا خطاب موسى يا خدومي السأوف يا خ أمة كافرة جبسو نوتم سيجي ربي خرأت دعاي قرأت هنك هجون أفتو الرابوت تكت هجون جيخ الرابوت تكت أبي بكر فوريت الرد بس خرأت تيجي إيسي جالان وسنا دمرته خرأ خيستيجو هازم الأحزاب ومجري السحاب يا ربي دومي سعوف خجر كافرات أبسو جبس اهزهم اهزهم إسان جبس جي ربي خرط إيه وانصرنا على القوم الكافرين يا ربي أرمسني رنوتهم سيجا هازم الأحزاب جبسا أمة كافرة ومنزل الكتاب يا ربي كتاب موسى ومجري السحاب يا ربي دومي سعوف يا ربي وهندنو تليغان هركا ساجرت جرخنا نراج أبسيجا خلت هركا الفولي هنكا هجون غرتي وفتو الرابوت تكات أبو بكر رت الفولي جاي يا رسول ربي ناشدت ربك ربي خي خلت تويواتي فران جاي الأبجان وانصرنا على القوم الكافرين على القوم الكافرين أكنج أنجتش إسانسون أرمي كسيسون ربيون سون جتش ساني مالتي وما كان قولهم جتشساني وانتان إلا أن قالوا جئوا ملئ وأن برانجان ربنا اغفر لنا ذنوبنا يا هكان غبرما يا ربي خين يا غوفتا خين يا خنوك أبو نو أرارمي سببا دلي تنياتي ركونتن نمدتي جنجت وإسرافنا دانقاج أبسو خينيان ركونتن نمدت في أمرنا وان أمري دين كين خيست نو تلسي نو دانقا دابري وثبت أقدامنا ميل خين يا ربي رفن دابي قدم خين لفن دابي قدم الميل خين وانصرنا على القوم الكافرين جتش ساني خانة إسنيد أكنا جاء أرى ركون اسم مدة تولولا أحد كان خيستي أمني دبرتيسن خانة رخامتو إسام مدتي هقا إسام مدتي سوى كافر في سركن كنين هلاف نفيس هندعيف نفيس ربي خرت يا ربي نوتو دوغوري دوغورا نوتو دلي دلقي دلي تينيا فركنتو نمدتي يا ربي نوتمسي يعني كرتني إسنيس أكاسي ربي خرت يا حاملا آية الكريم بصدره بشرى فتلك هدية.